الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كبجمتوت بلوانكيا كتابك إن قواعد يوكاني نواقض الإسلام كبرتان جرو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كبجمتوت بلوانكيا كتابك إن نواقض الإسلام كبرتاج الركيستي ويا أرأى نواقض سديتفا برنا. نواقض سديتفا يوكاونت إسلام نمر ديبك سديتفا أبتش كتابة أكجدو مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين. مشركتوتا غرغارودا أكا إسان مسلمتوتا إر أولاني جر. مسلمتوتا إر أكا مشركتوني أولان غرغارودا. والدليل قوله تعالى رقان جتش ربيتي ومن يتولهم منكم نمن إسان الرا إسان آنا قلت جالالي قلت فإنه منهم إسان مراي إن الله لا يهدي ربين كنن قجلت القوم الظالمين توت ظالم توت لبو في ميتجر. دوبا نواقض سديت تفاك إسلام ما نمر ديبو إسكنا مشرك توت مؤمن توت رتي غرغارورا كوني نمني ربتي أمني توكو أكا مشركتوني مؤمن توت الرؤولا هنفدو. كناف نمتشان سني نم ربتي كفريجو يوكسم يادو تاتي يوكسم جارتو تاتي مشرك توتا يوتمس مسلم توتا الرهاولا جتشو يو جالتي يرو لولي جدو مسلماتي في جدو كافراتي أرقمي صفا كافرا كيسا يو دابتي جراتمسي كافر وجين صفا tokko yoo tahee isaan gargaare warra islaamaa irratti namichaan suni rabbitti ni kafara jechuudha. Kuni kufrii guddoo islaamummaa keessaa isa baaftu. Kanaaf waman yatawallahum minhum fa innahu minhum jedhee abbichi kitaabaa lafa kaa namni isaanii tumse isaan gargaare isaan jaalallee godhate jarumarraayyi jedhe jechuudha. Kufrii keessatti isaanumarraayyi. Tawalliin asteetti baaname kun waman yatawallahum jedhee ka rabbi dubbate kuni gargaaruudha muslimtoota irratti yeroo lolli jidduu isaaniitti argame akka kuffaarri irra oolan jaalatee jechuudha. Muslimtoonni odoo jala oolanii cabanii jechaa fedhee kuni nama muslimaa irraa hin argamu walumaa galattu. Maaliif ree yoo kufrii taate qalbiin isaa yoo rabbitti kafartee rabbi isaa waakkate wanti akkanaa irraa argama jechuudha. Namni muslimaa tokko kaafirri akka muslimtoota irra oolu hin fedhu. Diinaa mushrika akka diinaa muslimaa hin jifatu hin jaalatu. Namni kuffaarri haa muslimtoota irra oolu jechaa jaalatu warra islaamaa irraayyii miti. Kanaafuu tawalliin rabbi asteetti baane kuni kaafiraa tumsuudha muslimtoota irratti wayita jidduu isaaniitti lolli argameetiniin jedhe. Tawallii fi muwaalaanni garaagarummaa qaba. Tawalliin ka rabbiin kenna amma dubbate aayaa san keessatti yoo taatu muwaalaanni ammoo tinuyyuu suuraa biraa keessatti rabbi dubbatee jira. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu laa tattakhiduu aduwwii wa aduwwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda jedha. Aduwwii kiyyaaf aduwwii keessanillee jaalallee hin taasifatinaa ka jaalala isaanitti himtanii jedha. Muwaalaanni asteetuni isaan jaalachuudha kuffaara duniyaaf jecha akka isaan muslimtoota irra oolaniif odoo hin tahin diinaa isaanii jaalachuuf odoo hin tahin akka diinaan isaanii diinaa muslimtoota irra oolu jaalachuuf odoo hin tahin duniyaaf jecha yoo jaalate jaalalti sun fiskii itti taate malee faasika isa gooti malee kabaa'ira zunuubaa dilii gurguddoo irraayi malee milla islaamummaa irraa isa hin baaftu. Kanaafuu akkasitti addaan baafnee beekuu qabna jechuudha. Darsiin teenna ta nawaaqida saddeessoo asteetti dhaabbatti nawaaqida saglaffaatiin haga walitti deebinutti. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.